Warra sun aduu waan tokko ittiin kennin buna qalanii gadaa ibsatanii awwaarallee miila irra dhiqatanii miila fuulaaf miilallee gadaa buna ibsatanii yoo ganam yoo lafa kaa'anii qaraa buna qalatanii yoo horiin bobba'e eebbifatanii eebbaaf nagaaf rifuuf gammachuullee waan cubbuuranii nageeffadha yoo jedhan buna qalan akkas buna akkasiif qalan fuudhaafillee du'aafillee dubra fuudhanillee fuudhaafillee yoo ammoo ilmi dhalateellee yoo ammallee dubra kadhatanillee yoo ammallee ilma hangaf diggisiin gugurdoon ilma majammara dhalate yoo maqaa baasan diggisii guddoo jedhan Booran keessas sun gizee sunillee bunum wanni tolchan sun wanni midhaasanii bunum qalan eebbiti guddoon bunaan ta'e. Ayyegaa galatoomaa. Waan fuudhaa heerumaa keessatti, waan jiruuf jireenyaa, waan dhaloota ilmaa keessatti guyyaa hundaayyuu bunni qalama jettan. Yoo bunni kun qalamuu baate hoo akkam jedhee amana Booranni? Maaltu dhufa yoo buna kana qalachuu baatan? Qooditti dhugeeffataniif yoo bunni sun hin qalamin hin sodaatanii amma warri nuun dhabu kan qalan yoo nyaaphii nama dhellee gizee guddoo lafti teen waraan qabdi yoo ammoo nyaapha dhufuu jiru jedhanillee majammara bun qalatu malee dhadhaa buna addaan qabatu malee reebuullee hin dhaqu yoo bun sun nyaachuullee dadhabe ibiddirra kaa'anii dhadhaa addaan qabatan malee adoo horii nyaaphi fudhate reebuun dhaqu. Ayyekaa guyyaa akkanaa kunoo ayyaana guyyaa jilaa kanneen immoo haala addaatiin waaqeffatanii haala addaatiin galata waaqaa galchanii jiru. Mee guyyaa ayyaana Irreessaa kanaa amma kunoo buna qabattanii as jirtanii maal jedhanii buna kana qalu? Maal maaltu barbaachisa? Nuti Irreessa hin jennu. Irreessa jechuun laga dhibaayyuu jenna. Dhibaayyuu sun yoo bahan akkas dhufanii fuula laga sunitti aanan lafa cobsanii bun qalatanii mana dhufaniini yoo galan bun qalatanii dhibaayyuu jenna. Akkasuma wanni cufti bunumaan deemtu, bunum qalaniin deemtu. Maal jedhanii eebbisan? Mee maal jedhanii dhibaafatu? Yeroo dhibaafatu kana gaafa dhibaayyuu kana maal jedhanii dhibaafatu? Mee waan gaafa dhibaayyuu jedhan san nuuf jedhaa. Dhibaayyuu yoo dhibaafatan dhufanii aanan mana qabatanii bahaniini buna achitti hin qalanii aanan mana qabatanii bahaniini aanan sun fuula laga dhibaayyuu sun lafa cobsanii nagaa nu guuti jedhanii aanan dhabuu nu dhoggu jedhanii aanan lafa cobsanii tamboo irra buusanii aanan sun unanii manatti hin galan yoo galan bun qalatan. Eebba isaan eebbise, eebba isaan eebbise. Mee amma gaa kunoo buna qalachuuf kunoo Oromoon asitti wal geennee as jirra gaafa guyyaa dhibaayyuu yookaan ayyaana Irreechaa. Mee amma nuu jedhaa waan sirna buna qalaasan eebba san amma shaahanuu godhaame. Ammoo hin godha eebbi gara keenya dubartiin qoriillee bunaallee eebbiftu ammoo akka Booranii jedhee eebbifatu isanii ibsu. Ayyegaa mee jedhaa ta Booranaa durumaayyuu hangafaamii ni qabatti. Jenne nagaa qabna kaayoo qabna warri nagaa ollaan nagaa reerii nagaa dheedii nagaa malfee golboon nagaa tulaan sallaan nagaa baddaan sadeen nagaa yaayuubi nagaa ijoolleen kuuchi nagaa kuusi goseen nagaa dhalaa dhalchi nagaa dhalaa kormii nagaa fulaan nu jirru cuf nagaa horaa bula horaa nagaa yaangala. Horaa margaa daraaraa horaa jedhanii mee ililchaa ka harkadhaa. Horaa bula horaa nagaa yaangala aannoo taha aananiin jaara keessan ilmadha keessan ergadha ka biyyaan hawwina waan keessan cufra barkattisanii waaqisanii haa kennu isanii haa guuttu. Gadaan kuufaa gabbinna waggaa dhufatti nu haabbisu jedhanii akkas bareeda ka ililcha harkadhaa. Manyee qabata, mirga qabata. Akkuma kormaa sanitti eebbifataa jechuudha. Gaafa wadaa jabbaa Oromoo bulfatu garuu buna duudaa kana buna qalaa korma qalatu kan adda seera qaba. Abbaan manaa sun raamsaa jedhanii raamsan inni qabu sun obboleecha garaa fayyaa jechuudha. Isaan wajjiniin buna kana qopheeffatu. Eelee sibiilaa gubbaa irratti na kaa'an. Eelee biddeena kan shaklaa gubbaa irratti akaa'an. Yoo isa akaa'an kana waan jedhan qaban. Horiin alaa galee namni galee bitimaa ol butatanii karra cufatanii silaa warri majliisa isa wajjin taa'u efa seenee booda kan buna qalatan. Amma buna kana yoo akaa'an immoo sibiila waan ta'een hin akaa'an. Leemman mukaa kan waxiin hojjetan kanaan akaa'an. Hin faarsan buna kana. Nooraa yaa bunee karra bunee galala galee nooraa yaa bunee jedha, akkanatti faarsaa aka. Faaruun inni amma akkana jedhu kun, bunni kun hin qaxxise yoo kaan, akkuma beektan waan jedhaniin qaba. Jarri kun dubbachaa jira, bunni kun iyyan dubbiin isaa nuu nagaa jedha, barri nuu nagaa jedha, ijoollee teenyaa nagaa, mooraa tanaa nagaa, majlisaas bulee nagaa, Oromoo maraa nagaa, dirree tanaa nagaa jedha. Akkanatti eebbifatanii bunni qalaan kana qabaa jechuufanii galatoma. Uduunuun qoodanii walejjaniillee eebbifatanii qorii bunaa kakaa qorii kaasettiin nagiriin jira abbaa. Namni hundinuu gaafa buna kana dhadhamee afaaniin qabu gattaa'uu qaba jedhanii adde Madiinaan, hundumti keessanuu gattaa'a. Ofirra gattaa'aatii tokko tokkoon afaaniin qabdanii buna kana qalannee galla, eebbifannee galla jechuudha. Bun takka takka. Naa kenni. Nama guba. Maan nama guba lakkin jiru.